السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نجا فياله كوبلينكي سيرتي ولا أكسما شير ولا نمهند برا جها يوتيوبي كيلي أكاتي سبسكرايب ولا لينكي سكباك هاي تنجرا رزقين ما لا يقفامتي isn't just money. رزقين تزجبي سمو أرجتون peace of mind. رزقين ريب الكني نجا كباتشون الكن نجان رفتي نجان كولا is a safe night is sleep. رزقين نموت زيالة كباتشون having people who love you. garu رزقين هندرج على guddaate islaaminaa qabaachuudha islaaminaa nuu kennuudha. The greatest risk of all is the gift of Islam. sababni isaas rabbiin subhaanahu wa ta'aalaadha addunyaa kana nama jaalatuu fi nama hin jaalanneefis ni kenna. gives this world to those he loves and those he doesn't. garuu diinii kana amantaa kana warra jaalatu qofaaf warra rabbi subhaanahu wa ta'ala yaadatu qofaaf kana he only gives this religion heart that remembers him. الرضا الحقيقي لمن يحبهم. جالة تلقى ورا سجالتني. True contentment to those ones he loves. لذا كنف yoo islaaminaan jireenya kee keessa jiraatte, if you have Islam in your life, akkasuma yoo islaaminaan qalbii kee keessa jiraatte, if you have Islam in your heart, beekh rabbi subhanahu wa ta'ala ilm an Allah yuhibbuka, rabbi sijaalata. then know that Allah subhanahu wa ta'ala loves you